Gaa dhibba tokkoof 25 dur Abbaa Jifaar kutaa dhadhacha yookaan mana murtii keessa kan itti fayyadamaa turan teessoo isaanii kana fakkaate jechaadha. Inni kun ulee murtii isaaniiti gara madaalaatiin kan itti ibsanu. Madaalli kun egaa kan itti safaramu hin qabu garuu murtii isaanii haa qabees diimokiraatawaa walqixxummaa keessatti kan itti ibsamu immoo ta'u asirratti immoo cancalee ilaallacha fannifamee jechaadha. Inni kun jalqabaaf egaa Jimma keessa akka Itoophiyaa guutuu jalqabaaf mismaara as Jimma keessa oomishame jechaadha. Akaafaan as Jimma keessa oomishame. Akaafaan egaa akaafuu jedhama Oromiffaan erga tolchanii booda gara miilikitti ergan miiliki immoo waan ilaalanii gammadaniif akaafaa jedhanii moggaasan jechaadha. Jalqaba garuu akaafaan maqaasaa akaafuudha as Jimma keessa oomishame. Dabalatti kana erga qopheessanii booda yakkamtoonni barasan fakkeenyaaf namni ajjechaa nama kan itti raawwate kan itti hidhamu cancalamina barasan kana fakkaate jechaadha. Soofaa inni kunis waggaa 125 dur Abbaa Jifaar kan itti tajaajilaa turan. Abbaa Jifaar warra 6 qabu jechaadha. Inni kun kan warra 5ffaa kan gennee minjetti sanyii Minjoo yookaan immoo Minjoo daayinaastii kan fuudhan immoo ta'u 6ffaa sanyii Innamoor walqixxee Guraageraa kan fuudhan teessoo isaanii kana fakkaata. Inni geeddu immoo kan isaanis maaliif jennaan soofaan naa ilaaltu bal'aadha guddaadha jechaadha. Abbaa Jifaar kalqaan furdaadha. Dhaabbii isaaniif meetira 2 fi seentimeetira 10 bal'ina qomee isaanii meetira 1 kiloogiraama 150 ulfaatu isaanii gaasira ta'anii keessummaa simatanii gara maaddiitti deemne jechaadha. Maaddiin kun bara isaanii yeroo gara aangootti yeroo dhufan kan itti tajaajilaa turan asirratti argachuu dandeenya jechaadha. Baay'inaan Jimma qoromina jaarraa 19ffaa keessa maaliin beekamaa turte? Tokko hojii mukaan, hojii supheen, hojii gogaa, hojii uffannaa aadaa dabalata hariiraan beekamte jechaadha. Baay'inaan amma magaalaa keessa yeroo naannoftu baay'inaan hojii muka hedduutu jira jechaadha. Bara sana muka tokko boocuudhaan bakka maashinii bakka hin jirre harka jaraa fayyadamanii qoromina bara sanaan kana qopheessan jechaadha. Naannoo isaa gara meetira 4 fi seentimeetira 98 gedduu isaa meetira 1 fi seentimeetira 60 lafaa kaasee immoo seentimeetira 50 jechaadha. Kanarratti egaa nyaata adda addaa kanarratti nyaata aadaa Jimmaa 20 hanga 38 kan ta'u asirratti dhiyaataa ture jechaadha. Baay'ee nama ajaa'iba. Walqabatii madeema baay'ee wanti walqabsiisan qabanii hundee isaa tokkorraa dhufee akkasiin bocatti baasanii kan bareechanii hojjetan. Teessoon kun muka tokko bocanii hojjetan jechaadha. Inni kunis mismaara hin qabu akka maaddii wal fakkaata jechaadha. Yeroo teessoo isaanii naa ilaallu jechaadha boca adda addaa qaba. Bocni kun maal fakkaata? Kallacha. Kallacha qaba jechaadha. Sirna gadaa wajjin wal hidhataadha. Gara kanatti innaa dhufnu immoo maaddiin kun gidduu gala. Baay'inaan akka seenaa Jimmaatti mootii 8 Jimman bulchan kingdamii kan itti jalqabe 1742 kan dhaabbate garuu 1933 immoo ta'u waggoota lamaan keessa mootiiwwan 8 Jimman bulchan jechaadha. Maqaa Abbaa Jifaariin Abbaa Jifaar lama jiru. Abbaa Jifaar jalqaba Jimma kan maqaa jalqaba Abbaa Jifaar Jimma Abbaa Jifaar kan kennanii 1830 akka lakkoofsa keenyaan immoo 1822 hanga 1854 kan turan immoo ta'u isaan lammaffaa baay'inaan seenaa isaanii kan beekamu Baraatee Yohaannis Baraatee Miilii kan turan jechaadha. Baay'inaanis hambaa isaanii hedduutu godaa hambaa Jimmaa keessa kan argamu immoo ta'u inni kun egaa kan mootii torbaffaa kan Abbaa Jifaar kan ta'an Abbaa Gomol kan jedhamu immoo ta'u kan mootii torbaffaa maaddii isaanii kana fakkaate. Inni kun maaddii kan Abbaa Jifaar kan bara ijoollummaa isaa. Inni kun siree isaaniiti yeroo gubbaa masaraa yeroo daawwannu jechaadha gubbaa isa jiru irratti siree isa guddaatu jira jechaadha. Inni kun bicuudha ijoollummaadhaan waggaa tokko hanga 15 harmee isaanii gumeetti wajjin kan irratti ciisaa turan jechaadha. Siree seena qabeessa, siree aadaa, siree xeebaa kan jedhamu kana fakkaata. Inni kun saanduqa dhaabbii bara sanaati jechaadha. Inni kun waggaa 120 dur as Jimma keessa kan tolfame immoo ta'u Abbaa Jifaar uffannaa aadaa hedduutu as keessa keewwataa turan jecha uffata aadaa keewwachuudhaaf kanaan fayyadamaa turan. Dhaabbii isaanii yeroo himamu namoonni gisee tokko kalqii akkas jira jedhanii yaaduun ni danda'u jechaadha. Garuu qabatamaan qabna. Qabatamaan keenya maalni ilaaltanii daawwitii isaaniiti jechaadha. Meetira 2 fi seentimeetira 10 waan ta'aniif asirra dhaabbatanii fuula isaanii gaas keessa Niyyoo hidhaniyyuu of ilaaluu hin dandeenye. Isaan garuu meetirri hojjaan isaanii meetira 2 fi seentimeetira 10 waan ta'eef salphaamatti of ilaaluu danda'u. Anaaf asumatti of arguu dandeenya amma. Kan nama ajaa'ibu meeshaan kun uffata kan keessa kaa'atan yeroo ammaa kanatti bifa ammayyaa ta'e malee tokkoon keenyaatti ni argama. Haa ta'u malee waggoota dheeraa dura mootiin Abbaa Jifaar haala kanaan fayyadamaa turan. Baay'ee nama ajaa'iba. Gara kanatti innaa dhufnu hambaa sadiitu jiru jechaadha. Baay'inaan muka tokko bocuudhaan kan qopheessine immoo ta'u hambaa lama jiru. Tokko jaaloo jedhama. Kun
jaaloo uffannaa aadaa jedhamuudhaan beekama. Bara shittoon bakka hin jirre xireenyiin jira jechuudha. Urgooftuu aadaa wajjin wal makuudhaan uffata gara shittooti kan itti jijjiiramu yommuu ta'u, jaaloo lammaffaan kun jaaloo bulbula dammaati jechuudha. Jaaloon kun egaa masaraa jira jechuudha kan abbaa Jifaar kan ta'e. Inni kun garuu waggaa 156 dur abbaa isaanii yookaan mootii Torbaffaa Jimmaa as keessa birriisa jennee jechuudha. Nan alkoolii kan ta'e. Alkoolii bilisa kan ta'e gara leetira 120 qabachuu danda'a. Inni galaa kan itti qabu gilgileessa bara sanaati jechuudha. Muka tokko bocuudhaan kan qopheesse yommuu ta'u, kana keessa yeroo karaa ba'an biddeena 60 hanga 70 hooxii olaanoo baachuu danda'a. Gaangeedhaan ni fo'ama jechaadha. Yeroo karaa ba'an qofa kanaan fayyadamaa turan. Teessoo keessummaa kan itti himataa turan. Kana fakkaata mukaan kan tolfame yommuu ta'u, mismaaraan qaba jechaadha. Mismaaraan kan hojjetame yommuu ta'u, faanis qaba jechaadha. Yeroo ho'ina qilleensa kennuudhaaf gara itti aanutti naa dhufnu inni kun bara sana abbaa Jifaar dhaqna dhiqachuudhaaf kan bara ijoollummaa isaanii ajaa'iba muka tokko bocuudhaan kan qopheessan jechaadha. Like amma seeraa jenna kan itti ilaallu wal fakkaata jechaadha. Hin taa'u ijoollummaadhaan bishaan guutame keessa yeroo fixan kanaan dhangala'aa jechaadha. Dhaqna dhiqachuudhaaf bara sana kan itti fayyadamaa turan kana fakkaata. Gara kanatti naa dhufnu gaa hambaa tokko ilaalla. Hambaa ajaa'iba kan ta'e jechaadha. Saaniteeshinii yookaan immoo qulqullinaa wajjin wal qabatee abbaa Jifaar egaa wanta hedduu hojjetanii turan jechaadha. Waggaa 125 dur kana qopheessaniiru. Amma mana hoteelota gurguddaa keessa yeroo deemnu seeraamikii ilaaluu dandeenya. Chaayinaan hojjette jechaadha. Garuu isaan mana fincaa sosochaa kan ta'e. Yeroo adeemsas masaraa keessatti kan tajaajilaa turan. Akka seenaa Itoophiyaa jalqabaaf iyyuu Atsee Minilikiidhaaf jalqabaaf mana fincaa kan barsiisan abbaa Jifaar jedhama jechaadha. Yeroo daawwannaadhaaf Inxooxxoon yeroo bahan erga nyaatan bahanii booda yeroo ka'an jechaadha. Abbaa Jifaar wadeetti ilaallu jedhanii Atsee Minilik gaafateen isa garaa baasuudhaaf. Amma maarifaan isa garaa jenna miti. Jalqabaaf isa garaa jedhanii abbaa Jifaartu kana baasan jechaadha. Jalqabaaf iyyuu kan barsiisan abbaa Jifaar jechaadha. Yeroo karaa bahan akkam tajaajilu. Jalqaba bolloon gadi qotame jechaadha. Inni kun bolloo irratti taa'ee tajaajilu. Maaliif jennaan keessoo isaa banaa waan taateef jechaadha. Achiin booda bolloo duuchuudha. Egaa namoonni hajaajoonni namoonni nagada kan daldala kan hojjetaa turan yeroo karaa bahan kanas fudhatanii itti fayyadamaa turan. Kutaan kun egaa kutaa uffannaa aadaa jedhamuudhaan ni beekama jechaadha. Baay'inaan egaa abbaa Jifaar namoonni Jimmaa bara sana kan itti keewwataa turan uffanni aadaa hedduutu kutaa kana keessa argachuu ni dandeenya. አይቶ ብርሃነ ዘኢትዮጵያ ድረስ ከአባ ጅፋር እንደምናለለ እግዚአብሔር ይመስገን እኔ ደህና ነኝ። እግዚአብሔር ከዘመን ዘመን አብሮ ያሻግረን። የሰደድክልኝ እነዛ ጥልፍ ጠላፊዎች አንዱ ፈንጣጣ ቢታመም ሌሎቹ ተሰው ደንግጠው ስለመጡ ልክ እንዳንተ አይነት ጥለት ያለው አልባሳት የሚሰራልኝ ሰው አጥቼ ተቸገርኩ ነውና ይህ ደብዳቤ እንደደረሰ ሰዎቹንም ፋብሪካውንም ላክልኝ ጀጠኔ ጠላ በሬሰን ጀቻዳ እኒኩን ገማሊብሳ ተቆፋን ወልገልቴው ካንሞ ሃሪሮ ሞቲወን ገዱ ካንጅሩ ካንሱ ሞተው ለመፋቀሩና ጅማ ጃራ ኩረት ለፋኬስ ማለከፈካት ከነረቲ ወቹን ይደንደኛቻዳ gara kanatti na deemnu immoo hambaan guddaa tokko jira. Hambaan kun gaa abbaa Jifaariif biyya Zanzibar har'a Tanzaaniyaa kan jennu kan dhufe immoo ta'u yootan sadiif baatamee dhufe jecha. Kan erga isaaniif kenname booda garuu xaliyaa deebisanii erganiiru. Siree naaf ergite naaf qaqqabeera. Haa ta'u malee taa'umsaaf malee ciisichaaf naaf jafne jedhanii erganiiru. Inni kun dibbeedha. Dibbee jechuun yeroo mul'inni kabajamu bara sana hawaasnis isaanis kan itti tajaajilaa turan asirratti argachuu dandeenya. Ittaanii immoo kan jiru reediyoo bara sanaati jechaadha. Wanta ajaa'ibsaa kan ta'e jalqabaaf seeshinii isa jalqaba afaan Oromiffaadhaan Sumaalee Moqaadishoo irra dabarfataa ture jechaadha. Ittaanii garuu akka seenaa Itoophiyaatti as Jimma keessa bara Xaaliyaanonni as Jimma keessa seeshinii tokko dhaabanii turan jechaadha. Uummanni Jimma naannoo Jimma kan jiraatu seeshinii yookaan immoo shinti reediyoonii jedhanii baase jechaadha. Yookaan maqaan sanaan waamu Center of Radio jedhama jechaadha. Shinti reediyoonii jedhamee ammas buufanni sun siila ammas kiiloomeetira 5 irratti ni argama jechaadha. Hawaasa magaalaa kana kan tajaajilaa ture jechaadha bara Xaaliyaan jechaadha. Jarri kun egaa faayawwan kan warri jaanaas keessa argachuu ni dandeenya jechaadha. Sana keessa egaa quuqee, wagaroo, sooksee, albuumilaa sooksee mormaa kan jedhamu as keessa baay'inaan ni arganna jechaadha. Faaya bareedina. Gara kanatti na dhufnu egaa abbaa Jifaar hariiroo gaarii biyya alaa wajjin qabu. Pershaa, Sudaan,
Zanzibar, Turk, Yemen, Saudi Arabia, Misra wajjin hariiroo gaarii qabacha. Sana keessa gaa hambaawwan hedduu akka kennaadhaaf abbaa Jifaar kan ergam as keessa hin arganne jechaadha. Gara kanatti naannoo gumee. Gumeen kun faaya harkaati. Ilka arbaadhaan kan qopheessan immoo ta'u qarabaadha. Bara san hawaasni Jimma bara haaduu bakka kan jirreetti. Rifeensa mataa kaasuudhaaf kanaan fayyadamaa turan. Ittaane kan jiru areeda sirreessuudhaaf mismaara jalqaba akka Itoophiyaa seenaa Itoophiyaa guutummaa guutuu Itoophiyaa keessa jalqaba mismaara Jimma keessa kan oomishame as keessa argachuu ni dandeenya jechaadha. Baay'inaan gaa seentimeetira 5 kaasee hanga 25 dheerata jechaadha. Dheerina isaa mismaara jalqaba masaraa ijaaruudhaaf kan itti fayyadamaa turan. Dabalataanis kopheen as Jimma keessa oomishamaa ture. Kophee aadaati. Ormiffaan gaa qirqaabii jedhama. Qirqaabii jechuun kophee mukaati jechaadha. Baay'inaan gaa gosa lamatu jira. Tokko yeroo bona kan keewwatamu. Lammaffaa yeroo ganna kan keewwatamu dhoqqee isaan akka hin dhugne jechaadha. Baay'inaan gaa maaliin dhugaa turan teeknooloojii mukaati. Teeknooloojii gaafoorii. Teeknooloojii ilka arbaanis fayyadamaa turan. Inni kun baay'inaan qorii jechuun dibata. Like lotion jennee amma kan itti tajaajilu warri isaanii kana keessa keewwataa turan akka peermitti tajaajila jechaadha. Teessoo xiriin yookaan urgooftuudha as keessa keewwatamu. Dhadhaa baqee keessa as keessa tuulamu. Marqa kan itti nyaatamu. Buna qalaa aadaa Oromoo nyaata aadaa Oromoo waan ta'eef. Jarri kun egaa hambaawwan hawaasicha kan itti tajaajilaa turan teessoo jirbii jira, teessoo hanqaaquu, fallaan ilka arbaa kan hojjetan as keessa argachuu dandeenya. Bunni sanaan daakama ture jechaadha. Bunni kan itti hammaaramu fallaan ilka arbaati teessoo ixaana as keessa keewwatamaa ture jechaadha. Inni kun gaafa horiiti bunaa kaa'uudhaaf kanaanis fayyadamaa turan. Gara kanatti hin dhufnu garuu meeshaa waraana bara sana kan itti fayyadamaa turan asirraa argachuu ni dandeenya jechaadha. Gaachanaaf eeboo baay'inaan as keessa jiru kutaa kana keessa argachuu ni dandeenya jechaadha. Gaachanni baay'inaan gaachana eeboo abbaa gosa qabna. Abbaa tokko gaachanaa wajjin qabama yeroo waraan of eeggannoodhaaf. Abbaa qara lama garuu iskoolaroonni hedduu fakkeenyaaf Bilaatoovish lammii Ruusiyaa kan ta'e, Henry Daal lammii Ingiliis, Beekii lammii Xaaliyaan kan ta'e waa'ee kana ibsanii turan jechaadha. Maaliif jennaan yeroo san Jimma daawwataniiru jechaadha. Maal jedhanii is the sign of the kingdom mallattoo aangooti. Jarri miilli kaatee miilli fakkeenyaaf gonfoo qabu yookiin zawud kan jenna maaliifaan. Jimma keessa immoo Shanangibee keessa baay'inaan Shanangibee keessa yeroo namoonni gara aangootti yeroo dhufan mallattoon samaanni amartii qubaaf warqee jechaadha kanatu qabatama jechaadha. Mallattoon is the sign of the kingdom yookaan immoo mallattoo mootii isaanii kan mirkaneessu ibsa kan itti kennamu kanaan jechaadha. Abbaa qara sadii garuu poostaa ergaa dabarsuudha. Inni kun egaa uffannaa waraana kan hoogganaa waraanaati. Kan abbaa duulaati jechaadha. Gogaaleen caate jechaadha. Kana keewwatu inni kun uffannaa waraana kan abbaa Jifaar kana fakkaata jechaadha. Dheeraadha baay'ee. Inni kun goonoodha. Goonoo labsii nagaaritti kan jenne jechaadha. Sagalee dhageessuudhaaf. Fakkeenyaaf akka akka miidiyaa saammaate jechaadha. Labsiiwwan hedduu kan dabarsaa turan yeroo waa sadii tajaajilu. Yeroo torba rukutamu gibiraaf kaffaltii gibiraa yeroo gibira qaqqabeera gibira kaffalaa jechuudha. Kudha afur rukutame xurumbaan itti dabalama garuu waraanni fedhee jira qophaa'e jechuudha. Sadii rukutame garuu affeerraa masaraa keessa jira kaffaltiin ala kottaa bashannanaa kottaa nyaadhaa jechuudha. Kanaan walii galuu jechaadha. Yeroo rukutamu gaa meetira 3,000 dhaga'ama. Gara kiiloomeetirii ittiin jijjiiru kiiloomeetirii 3 ni dhaga'ama. Oromoo biratti eeboof gaachanni adda bahu baas kabajamtoota daawwattoota keenya lola diina isaa kan inni dhofittiin irraa ittisaa ture akka yeroo ammaa kana meeshaa ammayyaatiin osoo hin taane eeboof gaachanni biyya isaa eega. Waggaa 125 dura Abbaa Jifaar kuusaa dhadhacha yookaan mana murtii keessa kan itti fayyadamaa turan teessoo isaanii kana fakkaate jechaadha. Inni kun ulee murtii isaaniiti gara madaalaatiin kan itti ibsanu madaalli kun egaa kan itti safaramu qabu garuu murtii isaanii haa qabees diimokiraataa walqixxummaa keessatti kan itti ibsan immoo ta'u asirratti immoo cancalee ilaallacha fannifamee jechaadha. Inni kun jalqabaaf egaa Jimma keessa akka Itoophiyaa guutuu jalqabaaf mismaara as Jimma keessa oomishame jechaadha. Akaafaan as Jimma keessa oomishame. Akaafaan egaa akaafuu jedhama Oromiffaan erga tolchanii booda gara miilikitti ergan miilik immoo waan ilaalanii gammadaniif akaafaa jedhanii moggaasanii jechaadha. Jalqaba garuu akaafaan maqaasaa akaafuudha as Jimma keessa oomishame. Dabalatti kana erga qopheessanii booda yakkamtoonni barasan fakkeenyaaf namni ajjechaa nama kan itti raawwate kan itti hidhamu cancala miila barasan kana fakkaate jechaadha. Soofaa inni kunis waggaa 125 dur
Abbaa Jifaar kan itti tajaajilaa turan. Abbaa Jifaar warra jaha qabu. Jechaadha inni kun kan warra shanaffaa kan gennee minjetti sanyii Minjoo yookaan immoo Minjoo daayinaastii kan fuudhan immoo ta'u jahaffaa sanyii Innamoor walqixxee Guraagara kan fuudhan teessoo isaanii kana fakkaata. Inni geeddu immoo kan isaaniiti. Maaliif jennaan soofaan naa ilaaltu bal'aadha guddaadha jechaadha. Abbaa Jifaar kalqaan furdaadha. Dhaabbii isaaniif meetira 2 seentimeetira godhan bal'ina qomee isaanii meetira 1 kiloogiraama 150 ulfaatu isaanii gaasira ta'anii keessummaa simatanii gara maaddiitti deemne jechaadha. Maaddiin kun bara isaanii yeroo gara aangootti yeroo dhufan kan itti tajaajilaa turan asirratti argachuu dandeenya jechaadha. Baay'inaan Jimma Qoromina jaarraa 19ffaa keessa maaliin beekamaa turte? Tokko hojii mukaan, hojii supheen, hojii gogaa, hojii uffannaa aadaa dabalata hariiraan beekamte jechaadha. Baay'inaan amma magaalaa keessa yeroo naannoftu baay'inaan hojii muka hedduutu jiru jechaadha. Bara sana muka tokko bocuudhaan bakka maashinii bakka hin jirre harka jaraa fayyadamanii qaromina bara sanaan kana qopheessan jechaadha. Naannoo isaa gara meetira 4 seentimeetira 98 gidduu isaa meetira 1 seentimeetira 60 lafaa kaasee immoo seentimeetira 50 jechaadha. Kanarratti nyaata adda addaa kanarratti nyaata aadaa Jimmaa 20 hanga 38 kan ta'u asirratti dhiyaataa ture jechaadha. Baay'ee nama ajaa'iba. Walqabatii madeema baay'ee wanti walqabsiisan qabanii hundee musaa tokkorraa dhufeeti akkasiin bocatti baasanii kan bareechanii hojjetan. Teessoon kun muka tokko bocanii hojjetan jechaadha. Inni kunis mismaaran qabu akka maaddii wal fakkaata jechaadha. Yeroo teessoo isaanii naa ilaallu jechaadha boca adda addaa qaba. Bocni kun maal fakkaata? Kallacha. Kallacha qaba jechaadha. Sirna gadaa wajjin wal hidhataadha. Gara kanatti naa dhufnu immoo maaddiin kun gidduu gala. Baay'inaan akka seenaa Jimmaatti mootii 8 Jimman bulchan kingdamii kan itti jalqabe 1742 kan dhaabbate garuu 1933 immoo ta'u waggoota lamaan keessa mootiiwwan 8 Jimman bulchan jechaadha. Maqaa Abbaa Jifaariin Abbaa Jifaar lama jiru. Abbaa Jifaar jalqaba Jimma kan maqaa jalqaba Abbaa Jifaar Jimma Abbaa Jifaar kan jedhu kan kennanii 1830 akka lakkoofsa keenyaan immoo 1822 hanga 1854 kan turan immoo ta'u isaan lammaffaa baay'inaan seenaa isaanii kan beekamu Baraatee Yohaannis Baraatee Miilii kan turan jechaadha. Baay'inaanis hambaa isaanii hedduutu godaa hambaa Jimmaa keessa kan argamu immoo ta'u inni kun kan mootii torbaffaa kan Abbaa Jifaar kan ta'an Abbaa Gomol kan jedhamu immoo ta'u kan mootii torbaffaa maaddii isaanii kana fakkaate. Inni kun maaddii kan Abbaa Jifaar kan bara ijoollummaa isaa. Inni kun siree isaaniiti yeroo gubbaa masaraa yeroo daawwannu jechaadha gubbaa isa jiru irratti siree isa guddaatu jira jechaadha. Inni kun bicuudha ijoollummaadhaan waggaa tokko hanga 15 harmee isaanii gumeetti wajjin kanarratti ciisaa turan jechaadha. Siree seena qabeessa, siree aadaa, siree xeebaa kan jedhamu kana fakkaata. Inni kun saanduqa dhaabbii bara sanaati jechaadha. Inni kun waggaa 120 dur as Jimma keessa kan tolfame immoo ta'u Abbaa Jifaar uffannaa aadaa hedduutu as keessa keewwataa turan jecha uffata aadaa keewwachuudhaaf kanaan fayyadamaa turan. Dhaabbii isaanii yeroo himamu namoonni gisee tokko kalqii akkas jira jedhanii yaaduu ni danda'u jechaadha. Garuu qabatamaan qabna. Qabatamaan keenya maalni ilaaltanii daawwitii isaaniiti jechaadha. Meetira 2 seentimeetira 10 waan ta'aniif asirra dhaabbatanii fuula isaanii gaas keessa ni yoo hiixaniyyuu of ilaaluu hin dandeenye. Isaan garuu meetirri hojjaan isaanii meetira 2 seentimeetira 10 waan ta'eef salphaamatti of ilaaluu danda'u. Anaafii asumatti of arguu dandeenya amma kan nama ajaa'ibu meeshaan kuni uffata kan keessa kaa'atan yeroo ammaa kanatti bifa ammayyaa ta'e malee tokkoon keenyaatti ni argama. Haa ta'u malee waggoota dheeraa dura mootiin Abbaa Jifaar haala kanaan fayyadamaa turan. Baay'ee nama ajaa'iba. Gara kanatti naa dhufnu hambaa sadiitu jiru jechaadha. Baay'inaan muka tokko bocuudhaan kan qopheessan immoo ta'u hambaa lama jiru tokko jaaloo jedhama. Inni kun jaaloo uffannaa aadaa jedhamuudhaan beekama. Bara shittoon bakka hin jirre xireenyiin jira jechaadha. Urgooftuu aadaa wajjin wal makuudhaan uffata gara shittootti kan itti jijjiiramu yommuu ta'u jaaloo lammaffaan kun jaaloo bulbula dammaati jechaadha. Jaaloon kun masaraa jira jechaadha kan Abbaa Jifaar kan ta'e. Inni kun garuu waggaa 156 dur abbaa isaanii yookaan mootii torbaffaa Jimmaa as keessa Brazil jennu jecha nan alkoolii kan ta'e alkoolii bilisa kan ta'e gara leetira 120 qabachuu danda'a. Inni galaa kan itti qabu gilgila isa bara sanaati jechaadha. Muka tokko bocuudhaan kan qopheessan yommuu ta'u kana keessa yeroo karaa ba'an biddeena 60 hanga 70 hooxii ulaalama baachuu danda'a. Gaangeedhaan ni fo'ama jechaadha. Yeroo karaa ba'an qofa kanaan fayyadamaa turan teessoo keessummaa kan itti himataa turan. Kana fakkaata mukaan kan tolfame immoo ta'u mismaaraan qabu jechaadha. Mismaaraan kan hojjetame immoo ta'u faanis qabu jechaadha. Yeroo ho'ina qilleensa kennuudhaaf gara itti aanutti naa dhufnu inni kun bara sana Abbaa Jifaar
dhaqna hirkachuudhaaf kan bara ijoollummaa isaanii ajaa'iba muka tokko boochuudhaan kan qopheessan jechaadha. Like amma seeraa mijanna kan itti ilaallu wal fakkaata jechaadha. Hin taa'u ijoollummaadhaan bishaan guutame keessa yeroo fixan kanaan dhangala'aa jechaadha. Dhaqna hirkachuudhaaf bara sana kan itti fayyadamaa turan kana fakkaata. Gara kanatti hin dhufnu gaa hambaa tokko ilaalla hambaa ajaa'iba kan ta'e jechaadha. Sanitation yookaan immoo qulqullina wajjin wal qabatee Abbaa Jifaar wanta hedduu hojjetanii turan jechaadha. Waggaa 125 dura kana qopheessaniiru. Amma mana hoteelota gurguddaa keessa yeroo deemnu seeraamikii ilaaluu dandeenya. Chaayinaan hojjette jechaadha. Garuu immoo isaan mana fincaa sosocho'aa kan ta'e. Yeroo adeemsas masaraa keessatti kan tajaajilaa turan. Akka seenaa Itoophiyaa jalqabaaf iyyuu Atsee Minikiidhaaf jalqabaaf mana fincaa kan barsiisan Abbaa Jifaar jedhama jechaadha. Yeroo daawwannaadhaaf Inxooxxoon yeroo bahan erga nyaatan bahanii booda yeroo ka'an jechaadha. Abbaa Jifaar wadeetti ilaallu jedhanii Atsee Minilik gaafateen isa garaa baasuudhaaf. Amma maarifaan isa garaa jenna miti. Jalqabaaf isa garaa jedhanii Abbaa Jifaartu kana baasan jechaadha. Jalqabaaf iyyuu kan barsiisan Abbaa Jifaar jechaadha. Yeroo karaa bahan akkam tajaajilu. Jalqaba bolloon gadi qotame jechaadha. Inni kun bolloo irratti taa'ee tajaajilu. Maaliif jennaan keessoo isaa banaa waan taateef jechaadha. Achi booda bolloo duuchuudha. Gaa namoonni hajaajoonni namoonni nagada kan daldala kan hojjetaa turan yeroo karaa bahan kanas fudhatanii itti fayyadamaa turan. Kutaan kun gaa kutaa uffannaa aadaa jedhamuudhaan ni beekama jechaadha. Baay'inaan gaa Abbaa Jifaar namoonni Jimma bara sana kan itti keewwataa turan uffanni aadaa hedduutu kutaa kana keessa argachuu ni dandeenya. አይቶ ብርሃነ ዘኢትዮጵያ ድረስ ከአባ ጅፋር እንደምናለለ እግዚአብሔር ይመስገን እኔ ደህና ነኝ። እግዚአብሔር ከዘመን ዘመን አብሮ ያሻግረን። የሰደድክልኝ እነዛ ጥልፍ ጠላፊዎች አንዱ ፈንጣጣ ቢታመም ሌሎቹ ተሰው ደንግጠው ስለመጡ ልክ እንዳንተው አይነት ጥለት ያለው አልባሳት የሚሰራልኝ ሰው አጥቼ ተቸገርኩ ነውና ይደብዳቤ እንደደረሰ ሰዎቹንም ፋብሪካውንም ላክልኝ ጀጠኔ ጠላ በሬሰን ጀቻዳ እኒኩን ጋማሊብሳ tokkoffaan waligaltee yookaan immoo hariiroo mootiiwwan gidduu kan jiru kan ibsu yommuu ta'u lammaffaa qaroomina Jimmaa jaarraa 19ffaa keessa maal akka fakkaatu kan irratti hubachuu ni dandeenya jechaadha. Gara kanatti naa deemnu immoo hambaan guddaa tokko jira. Hambaan kun gaa Abbaa Jifaariif biyya Zanzibar har'a Taanzaaniyaa kan jennu kan dhufe yommuu ta'u yootan sadiif baatamee dhufe jechaadha. Kan erga isaaniif kenname booda garuu xalayaa deebisanii erganiiru siree naaf ergite naaf qaqqabeera haa ta'u malee taa'umsaaf malee ciisichaaf naaf hin jafne jedhanii erganiiru. Inni kun dibbeedha. Dibbee jechuun yeroo mul'inni kabajamu bara sana hawaasnis isaanis kan itti tajaajilaa turan asirratti argachuu dandeenya. Itti immoo kan jiru reediyoo bara sanaati jechaadha. Wanta ajaa'ibsiisaa kan ta'e jalqabaaf gaazexeeshinii isa jalqaba afaan Oromiffaadhaan Sumaalee Moqaadishoo irra dabarfataa ture jechaadha. Itti garuu akka seenaa Itoophiyaatti as Jimma keessa bara Xaaliyaanonni as Jimma keessa steeshinii tokko dhaabanii turan jechaadha. Uummanni Jimma naannoo Jimma kan jiraatu steeshinii yookaan immoo shinti reediyoonii jedhanii baase jechaadha. Yookaan maqaan sanaan waamu Center of Radio jedhama jechaadha. Shinti reediyoonii jedhamee ammas buufanni sun siila ammas kiiloomeetira 5 irratti ni argama jechaadha. Hawaasa magaalaa kana kan tajaajilaa ture jechaadha bara Xaaliyaan jechaadha. Jarri kun gaa faayawwan kan warri jaanaas keessa argachuu ni dandeenya jechaadha. Sana keessa gaa quuqee, wagaroo, sooksee, albuumilaa sooksee mormaa kan jedhamu as keessa baay'inaan ni arganna jechaadha. Faaya bareedina. Gara kanatti naannoo gaa Abbaa Jifaar hariiroo gaarii biyya alaa wajjin qabu. Pershaa, Sudaan, Zanzibar, Turk, Yemen, Saudi Arabia, Misra wajjin hariiroo gaarii qabu jechaadha. Sana keessa gaa hambaawwan hedduu akka kennaadhaaf Abbaa Jifaar kan ergamu as keessa ni arganna jechaadha. Gara kanatti naannoo gumeen kun faaya harkaati. Ilka arbaadhaan kan qopheessan immoo ta'u qarabaadha. Bara san hawaasni Jimma bara haaduu bakka kan jirreetti. Rifeensa mataa kaasuudhaaf kanaan fayyadamaa turan. Ittaane kan jiru areeda sirreessuudhaaf mismaara jalqaba akka Itoophiyaa seenaa Itoophiyaa guutummaa guutuu Itoophiyaa keessa jalqaba mismaara Jimma keessa kan oomishame as keessa argachuu ni dandeenya jechaadha. Baay'inaan gaa seentimeetira 5 kaasee hanga 25 dheerata jechaadha. Dheerina isaa mismaara jalqaba masaraa ijaaruudhaaf kan itti fayyadamaa turan. Dabalataanis kopheen as Jimma keessa oomishamaa ture. Kophee aadaati. Ormiffaan gaa qirqaabii jedhama. Qirqaabii jechuun
kophee mukaati jechaadha. Baay'inaan gaa gosa lamatu jira. Tokko yeroo bona kan keewwatamu. Lammaffaa yeroo ganna kan keewwatamu dhoqqee isaan akka hin dhugne jechaadha. Baay'inaan gaa maaliin dhugaa turan teekinooloojii mukaati. Teekinooloojii gaafoorii. Teekinooloojii ilka arbaanis fayyadamaa turan. Inni kun baay'inaan qorii jechuun dibata. Like lotion jennee amma kan itti tajaajilu warri isaanii kana keessa keewwataa turan akka peerumti tajaajila jechaadha. Teessoo xiriin yookaan urgooftuudha as keessa keewwatamu. Dhadhaa baqee as keessa tuulamu. Marqa kan itti nyaatamu. Buna qalaa aadaa Oromoo nyaata aadaa Oromoo waan ta'eef. Jarri kun egaa hambaawwan hawaasicha kan itti tajaajilaa turan teessoo jirbii jira, teessoo hanqaaquu, fallaan ilka arbaa kan hojjetan as keessa argachuu dandeenya. Bunni sanaan daakama ture jechaadha. Bunni kan itti hammaaramu fallaan ilka arbaati teessoo ixaana as keessa keewwatamaa ture jechaadha. Inni kun gaafa horiiti bunaa kaa'uudhaaf kanaanis fayyadamaa turan. Gara kanatti hin dhufnu garuu meeshaa waraana bara sana kan itti fayyadamaa turan asirraa argachuu ni dandeenya jechaadha. Gaachanaaf eeboo baay'inaan as keessa jiru kutaa kana keessa argachuu ni dandeenya jechaadha. Gaachanni baay'inaan gaachana eeboo abbaa gosa qabna. Abbaa tokko gaachanaa wajjin qabama yeroo waraan of eeggannoodhaaf. Abbaa qara lama garuu iskoolaroonni hedduu fakkeenyaaf Bilaatoovish lammii Ruusiyaa kan ta'e, Henry Daal lammii Ingiliis, Beekii lammii Xaaliyaan kan ta'e waa'ee kana ibsanii turan jechaadha. Maaliif jennaan yeroo isaan jimma daawwataniiru jechaadha. Maal jedhanii is the sign of the kingdom mallattoo aangooti. Jarri miilli kaatee miilli fakkeenyaaf gonfoo qabu yookiin zawud kan jenna maaliifaan. Jimma keessa immoo Shanangibee keessa baay'inaan Shanangibee keessa yeroo namoonni gara aangootti yeroo dhufan mallattoon samaanni amartii qubaaf warqee jechaadha kanatu qabatama jechaadha. Mallattoon the sign of the kingdom yookaan immoo mallattoo mootii isaanii kan mirkaneessu ibsa kan itti kennamu kanaan jechaadha. Abbaa qara sadii garuu poostaa ergaa dabarsuudha. Inni kun egaa uffannaa waraana kan hoogganaa waraanaati. Kan abbaa duulaati jechaadha. Gogaaleen caate jechaadha. Kana keewwatu inni kun uffannaa waraana kan abbaa Jifaar kana fakkaata jechaadha. Dheeraadha baay'ee. Inni kun goonoodha. Goonoo labsii nagaaritti kan jennu jechaadha. Sagalee dhageessuudhaaf. Fakkeenyaaf akka miidiyaa saammaate jechaadha. Labsiiwwan hedduu kanaan dabarsaa turan. Yeroo waa sadiif tajaajilu. Yeroo torba rukutamu gibiraaf kaffaltii gibiraa yeroo gibira qaqqabeera gibira kaffala jechuudha. Kudha afur rukutame xurumbaan itti dabalama garuu waraanni fedhee jira qophaa'ee jechuudha. Sadii rukutame garuu affeerraa masaraa keessa jira kaffaltiin ala kottaa bashannanaa kottaa nyaadhaa jechuudha. Kanaan walii galuu jechaadha. Yeroo rukutamu gaa meetira 3,000 dhaga'ama. Gara kiiloomeetirii ittiin jijjiiru kiiloomeetirii 3 ni dhaga'ama. Oromoo biratti eeboof gaachanni adda bahu baas kabajamtoota daawwattoota keenya lola diina isaa kan inni dhofittiin irraa ittisaa ture akka yeroo ammaa kana meeshaa ammayyaatiin osoo hin taane eeboof gaachanni biyya isaa eega.